maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiitiin nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kiristaanonni hundumtuu obboloonni hundumtuu nagaa Yesuus Kiristoos hunda keessanii wajjin haa ta'u. Eebbifama nagaan keenyaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiidha. Kanaafi warri nagaa qaban immoo nagaa dhiyeessu. Galanni Waaqayyoo haa ta'u. Bageetaa Yesuusum salaam laachuu halluu bageetaachin Yesuusum salaam lannaa ta'ee yuun hundimoochi dhiitoochi qiddusa abbamulu qabaaraku salaam lannaa ta'ee yuun galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Waaqayyoo gaariidha. Maqaan gooftaa eebbifamu. Waaqayyoo gaariidha. Guyyaa gidiraattis iddoo boqonnaati. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo hundumaa gaarummaansaa bara baraan inni jiraatu Waaqayyo gaariisa ta'ee ilma isaa tokkicha Yesuus Kiristoosiin nu jaallateera jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gaariidha Waaqayyo. Bara baraanis gaariidha. Maqaan isaa eebbifamu. Waaqayyo siif obboleettii koo gaariidha. Obboleessa koo siif Waaqayyo gaariidha. Nagaan keenya Waaqayyoodha. Abbaan keenya Waaqayyoodha. Waaqni keenya Waaqayyoodha. Isa nuyi amanan inni nuyi itti baqanne Waaqayyo Waaqayyoodha. Waaqayyo jabaadha. Goota lolaadhas. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Namni Waaqayyo wajjin loluu hin moo'amalee hin moo'amu. Sodaataa mitachuudha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Moo'ee gala malee moo'amee hin galu. Namni Waaqayyoo wajjin jiru. Warri Waaqayyoon qaban immoo yeroo hundumaa gammachuu qabu. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Gammachuun keenyaaf nagaan keenya isa akka biyyi lafaa oliif laattu nama alaattu miti. Lafarrattis waaqarrattis isa beekamtii qaba. Isa dhugaa ta'e. Isa sinsinniin keessa hin jirre nagaan keenya Waaqayyoodha. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Kanaaf guyyaa har'aa dubbii Waaqayyoo Wangeela Maatewos boqonnaa 9:18 ilaalla. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin 9:18 nan dubbisaa. Warri dhuftan baga nagaan dhuftanii eebbifama. Maqaa gooftaa Yesuusiin 9:18 akkas jedha. Yesuus achi ka'ee utuu darbuu nama Maatewos jedhamu tokko utuu inni iddoo qaraxaa taa'u arge na duukaa bu'i jedhe. Maatewos yommus ka'ee duukaa bu'e. Kana booddee Yesuus mana namichaatti maaddiitti taa'ee kunoos qaraxxuu fi warri akka seeraatti hin jiraanne baay'een dhufanii Iyyasuus fi bartoota isaa wajjin maaddiitti ta'an. Warri Faarisootaa garuu kana yommuu argan bartoota isaatiin maaliif barsiisaan keessanii warra qaraxxuu fi warra akka seeraatti hin jiraanne wajjin nyaata jedhanii. Iyyasuus garuu kana yommuu dhaga'ee namootni fayyaan ogeessa qorichaa hin barbaadan. Dhukkubsataatu barbaada malee. Inni gara laafina barbaada malee aarsaa miti jedhu maalitti akka hiikamu dhagaa bara. Anoo warra garaa qajeelotaa, anoo warra garaa qajeelotaa yommuu barbaadunne warra cubbamoota waamuu dhufe malee jedhe. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Dubbii kan akka Waaqayyoo nuu ibsuuf hin kadhanna.
Gooftaa jaalalaa waaqa araaraa waaqa hundumaa dandeessu waaqa hundumtuu harka kee keessa jiru galanni siif haa ta'u. Dubbii kee isa qulqulluuf jaallatamaa kanaa maqaa Yesuus Kiristoosiin anaatiif obboloota koo dhalootatti namootatti maqaa Yesuusiin dubbiin sagalee kee kun hiikaasaa ifa of keessaa kan qabu jireenya kan of keessaa qabu maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin samiin banamee sagaleen kee gara koof gara obboloota kooti gara gurra sagalee kana dhaga'u hunda haa dhufu kan mormuuf kan jibbu afurri diinaa afurri seexanaa maqaa Yesuus Kiristoosiin lafa kanarra qilleensa kanarra kan jiran dhiiga Yesuus Kiristoosiin ergamoonni seexanaa haa gubatan. Haayilaatti silxaanaatti xilqa baalaatti mistiraatti seexaan siraa bamuluuba Kiristoos Yesuus sun yafarra. Rasuuyyuun egzaabiheer haayil egzaabiheer qaali egzaabiheer manfas baayil basilxaan kalaay kasamaay indi maxaa bageetaa bayyeessus calleeyaan yeqaalii birahaan yeqaalii maabirahaati kalaay kasamaay ameen ameen lanee laa waganochee bageetaa bayyeessus indi maxaa calleeyaan indi baraa calleeyaan abeetuu tanaagar innaamsamaallee. Nutti dubbadhu nu siin dhageenya. Qulqulluu sagalee kee ifas of keessaa qabu, jireenyas of keessaa qabu, anattis dhalootattis dubbadhu. Maqaa gooftaa Yesuusiin kan ta'uuf, kan dubbatamuuf, kan hojjetamu hundasaa galatasaa mudachaa siif dhaggeeffadhu. Gooftaa surraa fi simboo kee deddeebi. Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuusiin. Ameen. Dubbii Waaqayyo iddoo kanatti kan dubbatu Yesuus achii ka'ee utuu darbuu nama Maatiyoos jedhamu tokko utuu inni iddoo qaraxaa taa'u argee na duukaa bu'ii jedhe. Maatiyoos namni jedhamu qaraxa kan kutu. Yesuus argee maal jedhe na duukaa bu'i jedhe. Aduukaa bu'i. Gooftaan Yesuus biyya lafaa kanarra yeroo ture namoota haala isaan keessa jiranii wajjin argee tuffatee jibbee biraan darbu. Waan isaan keessa jiran keessaa waama. Yesuus kan inni dhufee ilmaan namaa waamuudhaaf dhufe. Waamicha gochuu gara mootummaa waaqaatti waamu. Gaheen namaadhaa. Waamichi isaa kan isaaf laatame hireensaa gooftaa Yesuus Kiristoos wajjin walitti firoomuudha. Hangara biraan qabu. Sababni isaa namiitiif Waaqayyo jalqabatti adda ba'anii turan. Waaqayyotti immoo ergee adda ba'e namni maal ta'ee jireenyi isaa maqaan isaa jiruun jireenyi isaa cubbamaa ta'ee beekama. Jallaadhas waaqayyo eegee waaqayyo wajjin wal lolee jechuudha. Eddii waaqayyo wajjin wal lolee namni maal ta'ee jallaaf cubbamaadha. Innaa Yesuus Kiristoos maan inni hojiin isaa jechuudha jallaaf cubbamaa jechuudha. Waamicha inni gochuu dhufee kan inni dhufe meeshiniin isaa maaliidha? Jallootaa fi cubbamoota waamuu. Dhukkubsattoota gara fayyinaatti waamu warra badan barbaadu warra kufan kaasu hojii isaa waan tureef nama Maatiyoos jedhamuuti iddoo qaraxa muruuti iddoo qaraxa kutuuti waan. Warri qaraxa kutanii akka seeraatti iddoo isaan taanis haalli isaanii samarraa cubbamoota jedhamanii waa yaadamaniif akka seeraatti jechuudha akka kurnan abboommiitti. Kurnan abboommii keessatti namni wanta inni gochuu irra jiraatu wanta inni gochuu dhiisuu irra jiraatu kurnan abboommii keessa jira jechuudha. Innaa warra qaraxa kutanii dabalatanii fudhatu wanta ta'eef cubbamoota jechuudha. Dabalanii fudhatu kan isaanii kan hin ta'in jechuudha. Itti edaatanii fudhatu jechuudha. Kanaaf maal ta'uudhaa cubbamoota. Akka jireenya gadiitti
ilaalamu jechuudha. Qulqulluu miti jedhamanii lafa kaa'amu jechuudha. Kanaaf warri fariisotaadhaa isaan kanaaf iddoo hin qaban, isaan kana asoosiisus yeroo hin qaban. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guddaa waan sinibu keessaa waaqarraa dhufe jechuudha. Isaan kanaaf iddoo qabaachuuf, isaan kanaaf yeroo qabaachuuf, cubbamootaaf, jallootaaf Yesuus Kiristoos yeroos iddoos qaba. Namni nama attamiif yeroof iddoo qaba, nama bebbeekamaa qulqulluu isa ta'ee, qajeelaa isa ta'ee, amanamaa isa ta'ee akkasii kanaaf iddoof yeroo kenna jechuudha. Yesuus Kiristoos garuu cubbamoota. Kiristoos biyya lafaa kanarra yeroo ture kan inni itti kompileenii godhamu maalli cubbamoota wajjin maafteessaa, maaliif cubbamoota wajjin nyaataa, maaliif isaanii wajjiniin hariiroo uumtaa jedhu turan. Kun immoo hojii isaati. Hojii isaa isa jalqaba. Hojiin gooftaa Yesuus hojiin isaa maaliidha? Tokkoof tokkodha. Cubbamoota bira deemee cubbamoota gara isaatti waamudha. Warra jalloota fuudhee qajeelchudha. Kanaaf dhugaa itti himudha. Waaqayyo wajjin walitti firoomsudha. Xuraa'ummaa keessaa gara qulqullinaatti fiduudha. Isa kana maaf goota jedhu warri fariisota. Garuu gooftaan keenya Yesuus, geetaachin Yesuus tilliquu siraa talikoo mishinuu mindinnoo haxiyaatan jechuun yexaffuun mafallag haxiyaatan iqqir maalat siraa'u. Innaa fariisawwan geen kompileenii adargaalu lamin sibbaan lamindinnoo kan nasu gaara kaaxiyaatan yoo gaara mitti hoona'u lamindinnoo kan nasu gaara mitti balaa ilaallu. Geetaa Yesuus basi miirri laayi bana bara baggisee yaa xiyaatan yoochi maayi bar isu baqa nasu gaana wuloo Yesuus wuloo yetu gaana kaaxiyaatan yoochi gaara kifoochi bata baalu. Sawulluu yexaale sawulluu maa ifalligawu ifalligaalisu yexaffaawu yesawulli jila mafallaq sila maxxaa Yesuus silasi haxiyaatan jechuun ifalligaa. Innaa tilliquu nagar eegeetaatiin Yesuus Kiristoos siraa yexaffuun lama fallaq yaaxaffuun iqir lama alati. Qirtaa maadarag maalati. Ka egzaabeer gaar yetataallaawun tuulti ka egzaabeer gaar maastaarraqe maalati. Dammoo raasu waagaa kaffaloon hunji waagaas kaffaa yaadallam Yesuus waagaa kaffaa hin hundi. Raasu yaa kaffale maas kaffil raasu mi kaffil. Kaffiloon miyaadin maalati. Ofiisaatii fi gatii nama baasisu gatii baasee nama fayyisa Yesuus. Gatii baasa. Ofii isaa laaxee kan nama fayyisu Yesuus Kiristoos duwwaadha biyya lafaa kanarratti jechuudha. Innaan iyyuutu akkas jedhe Maatiyoosiin na duukaa bu'e. Maatiyoosis ka'ee maal godhe duukaa bu'e. Erga Maatiyoos duukaa bu'ee booddee maaltu ta'e beektus mana namicha kanaa yemmuu inni dhaqee iddoo sanatti dhaqee eessa taa'e? Maaddiitti taa'e. Maaddii cubbamaa. Yesuus Kiristoos gaafa mana kee galuu maaddii. Keewu si wajjin maaddii keetti ta'a. Maaddii. Maaddii Yesuus irratti argamu eebbifamaadha. Maatii Yesuus keessatti argamu abaarsa keessaa gara eebbaatti dhufa. Mana maatii os seeneeti taa'e. Cubbamuun warra akka seeraatti hin jiraanne qaraxxoonni mana isaa dhufan achitti walitti qabaman. Maaliif jennaan maatii os qaraxxuun inni cubbamaan mana isaa Yesuus seene wanta ta'eef. Iddoo sanatti immoo warra kamtu walitti qabame warra akka maatii os turan sana. Waamamuu maatii osiitiin maaltu ta'ee cubbamoota baay'ee tochitti walitti qabame. Warra akka seeraatti hin jiraan maatii os maal ture? Qaraxamurra ture. Maatii os maal ture? Akka seeraatti hin jiraatu ture. Qaraxamuruun, qaraxakutuun wanta akka seerri hin ajaju jechuudha. Qajeelfama seeraa keessa alaadha jechuudha. Gaafa Maatiyoos iddoo hojii irra ture seera
wanta imbarbaachifne sana keessa Yesus waamena duukaa bu'e jedhe namni baay'een mana isaatti walitti qabaman. Mana maatii oostu nama walitti qabetu hin ta'in mana maatii oos sagalee Yesustu namachitti walitti qabe. Halleluuyaa. Yes. Ameen. Halleluuyaa. Kan nama walitti qabu iddoo Yesus jirutti namni walitti qabama. Namoota akkamiidha achitti walitti qabame? Namoota dhukkubsataa, nama gaaffii qaban, nama cubbamoota, jalloota, hamoota. Bakka sadumaati kun. Maaliif chaansii isaanis isaa ittiin fayyanii gara jireenyaa kan isaa ittiin fayyani tokkicha balbala tokkicha Yesus wanta ta'eef jecha. Inni mana Maatiyoos seene maaddii Maatiyoos ittiin taa'ee namoota hedduu cubbamoota akka seeraatti warra hin jiraanne qaraxxuu warri taa'an hundi isaanii achi walitti qabaman. Iddoo walitti qabamaa. Warra akka seeraatti jiraannee eessa? Yesus bira. Warra akka seeraatti jiraannee Yesus maal godha? Seera barsiisa karaatti agarsiisa. Halleluuyaa. Inda egzaabiriikki, inda egzaabirii asaab, inda asirtuun tisaasaati. Yammaa xabbiquu naachuun asi. Hayyaachuu? Namaati os. Maatiyoos masaayiwachi bamlu Maatiyoos bee tasabasabu. Lamin sibbaal Yesus gabbaa sibbaal. Indeeti Yesus subeeti gabaar sibbaal. Ahay. Yaat yaatanyootu wadaajizaa gabbaa. Yaat Maatiyoos beeti. Inna kaza maaddilaayi tasabasabu. Bizuat yaatanyootu. Indeeyi gimmaayi nooru maalatanu. Sawu yaa gallale. Sawu yaa talla. Sawul abichaa darrage, Yesus minaa darrage, gibjaa ta darrage. Maal nahu gibjaa unu miyaa dargawu, Yesus. Maal nahu yitarrawu, kedbusaan? Aydille. Ati aatanyo chunu yesa basabe. Yesus, warra chubba maa walitti qaba. Maalif hojiisaati. Maalif? Kan dhufeef karaadha. Waan gara biraa miti jechuudha. Namoonni si'a hedduu kan inni itti qomatamu maanni cubbamaa wajjin haasa'uudhaa, sajallaa jallina keessaa baasuudhaa, wajjin taa'ee haasa'uudhaa lafa inni jiru dhaqa. Lafa jiru kottaa hin jedhu. Teessoo ol kaa'aa tokko irra taa'ee kottaa hin jedhu. Hin dhaqa lafa isaan jiran. Yesus gabbu'ee dhaqa. Waaqarraa dhufe. Lafa jirtu. Yesus tu gabbu ye gara kedi finani ti Yesus in argite male sattu mun nagam tu tokte sira. Eddon jiru kotta tu nisi injere ndendesu. Eddon ana jiru kotta itu nun jere dende jennan. Argachu ndende charra singkam. Kara singkam. Isatu dufe gara kedi. Isatu dufe gara kedi. Namoni toko toko Yesus gara sani erga dufe bodde chura. Yesus ijerde olar gani bodde chura. Namoonni baay'een gara isaanii dhufuu danda'u. Namoonni baay'een gara kam dhufu gara lafa Yesus jiru. Mana Maatiyoos akkamittiin mana Maatiyoositti warri jalloon, warri cubbamoon, warri qaraxxamuudhaan, warri akka seeraatti hin jiraanne maaliif walitti qabaman? Maaddii Maatiyoos adda ta'e mitiin lafa Yesus jiru waamicha Yesus Maatiyoosiif godhe cubbamoota walitti qabe. Warri akka seeraatti hin jiraanne. Warra karaarra hin jirre. Fayyuu jara kanaatiif immoo hiika margachuu waamichi isaaniif ta'e immoo warra fariisotaa eekkamsiise. Warra fariisotaan eekkaman. Eessatti walitti qabamani warri akka seeraatti hin jiraanne warri qaraxa muran eessatti walitti qabamani lafa Yesuus jirutti bartoota isaa wajjin nyaata maaddii irratti walitti qabamani nyaata turan. Warri fariisotaan dhufan gaha. Warri kompileenii malee beekamu. Fadii maal jedhani? Barsiisaan keessan maaliifiti warra akka seeraatti hin jiraanneetii fi warra qaraxamuu wajjin nyaata? Haa jedhani gaafatan. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos sakanaan maal jedhee deebise? Waan jedhee deebise qaba. Wanta isaan gaaffii gaafatan sanaa fi lakkoofsa 10 irratti fakkeenyaa fi kana booddee immoo Yesuus mana namichaatti maaddiitti taa'e. Kunoo
qaraxxoo fi warri akka seeraatti hin jiraanne maaddiitti ta'anii Yesus fi bartoonni isaa wajjinis maaddiitti ta'an. Warri Fariisotaa garuu kana yemmuu argan bartoota isaatiin maaliif barsiisaan keessan warra qaraxxuu fi warra akka seeraatti hin jiraanne wajjin nyaata jedhan. Maaliifis warra qaraxxuu fi warra akka seeraatti hin jiraanne wajjin nyaata. Ani isaan ijjin nyaachuun koo natti hin tolle hin jenne. Inni hin dubbanne. Fayyina jara kanaaf, waamicha jara kanaaf godhamee fi dukkana keessaa gara ifaa dhufuu fi cubbuu isaanii dhiifama argachuu isaanii kan hin hafan haaluma turan. Warra akkamiiti? Nuni qulqulluudhaa? Warra seera eenyuudhaa? Warra jedhan? Warri Fariisotaa jechuudha. Faniiti gaaffii itti kaasan. Gaaffiin sitti ka'e jiraala. Erga fayyitee booddee, ergi gooftaa Yesuus si waamee booddee, ergi gooftaa Yesuus ijji wal bartee booddee gaaffii attamiitu jira? Maal si jechaa jira? Biyyi lafaa maal si jechaa jira? Si wajjin haasaa moo waaqayyo? Atamitti si beekan moo waaqayyo? Maal gaa? Akkuma sila si. Nuti barbaadee argate tun ta'in barbaadee nu argate. Barbaadee si argate yaabbee. Barbaadee si argate obboleetti koo waaqayyoo ilma isaa tokkichaan. Waaqayyo tokkicha ilma isaatiiniti akkasumatti biyya lafaa jaallate jedha. Akkasumatti waan tokko baasiin ta'e baasii tokko tun godhe. Indiyuu waddate minimsaa kaffalillati. Alamiin indiyuu waddate. Ijus iskamisat rasna yoddade. Zimbilo oddallo alale. Mawudadun baliju bakul galatsi. Indabak Yesus tarade lasa ulici. Lamin sibbal hati hati mibbal arajino. Geta Yesus Kristos matto. Yegzabel li matto lene lanchi bayi tarade nuro. Irdi nuu mitabbiqan. Namin sibbaan hati hati yaarda. Yaatafaal. Innamaa Matteewoos andiqan xirrii darsoo haaqam. Yesuus xirrii wada giraan wada qanyin maalaalan. Takattalan silo takattale. Iska beetu dirasi Yesuus gabbaa. Maaddi laayi takkammatu. Maati osmaa deezaan kan maalatinoo basuu beetti Yesuus ka gabbaa bohaalaa yemaan sibsabaa oole haati haata nyochi izaata sabasabu. Lamin sibbaan Yesuus silaallee, adaanyuu silaallee, fawwaashuu silaallee, unatinnaa mangeen silaallee. Maan beetti maati osmaa beetti. Aannaandee aantee xirri yaanchi xirri bisoochuun sabasibaan. Taraa xirri atta xirraam. Taraa xirri. Egzaabeer ayixaraashi mayixaraa baanchii bokkul baantee bokkul bisoochuun isa basibaan. Maatiyoos duroo baminitti hawwakaal qaraati baama qoratu. Qaraati qortaal bazaa gabaabii maatiyoos mibbaan baminitti hawwakaal qaraati baama qoratu. Maatiyoos namni jedhamu maaliif beekamaa? Bakka qaraata kuta. Bakka qaraata kuta. Karaarra taa'aa waan gabaatti gurguranii waan gabaa fidanii namoonni yeroo fidanii dhufanii irraa gurguranii irraa baasanii kanaa kan fidanii irraati waan baasii baasan qabu. Itti dabalee fudhata. Maaliif wanti eegee miti baalaansii eegee miti jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya. Yesus har'a garuu si gaha kottu jedhe. Har'a hoo ammoo jalqabii ana duukaa bu'iitti jedhe. Guyyaa waamicha isaa guyyaa sana ture waanta ta'eef maatii os ga'ee duukaa bu'e. Duukaa buusaa duwwaa otoo hin ta'in mana isaatti illee namoota baay'ee nama akkasaati. Hiriyoonni isaa mana maatii os eenyutu gali gooftaa Yesus Kiristoos.
Yesus sajadamutu mana mati uskali. Jenar mana mati usi edawal gai mali itu karatun orang kasirat tinjiran ni undi mana mati usi ti walgan walgai udah tu itu serat itu. Mati Yesus Kristus rana tajurur faniat. Anati fi ati harra akam harra kam maddi kenya ra Yesus tu maddi kenya ra tarke bicha gafa gofta Yesus in ergatin gafa Yesus Kristus in ergatin maddi kenya Yesus ra irma chant ijinya chant maddi kenya ra biya la vav setana tu ra nyata tu garu gofta Yesus ufe mal gode maddi kenya ra nyaachu san kan ka'e seetani guyya sana jalqabe maddi kenya maddi ko baqati maddi kira seetani cabsachu ndendo malif jenna Yesus Kristos maddi kira targan maqasa tuwam tamana ke tuwam tagaila ke kesatuwam daima ke kira tuwam walda kristana kesati Yesus tuwamama mata walda kristana maqani Yesus tira muwamama seeram matheus are famira sadwa mitin jere namota bayetu fayyu isati walitti qabamatu te mannike mana mali dibetta mana warre cubba mota warse akaseerati injirani gafati karati ruftu gafat gara gofta Yesus ruftu nama bayetu karake ruftu nama baye gara ke ruftu manni matheus mana mali te eddo namoni twalitti qabaman Yesus imparpade ori faina barbadan ori naga barbadan itu tul tikawa mantai kanaga ori faris otagar wakasiran atamitini ti ora coba moda ojinya tani gafatan atamit persisan kesa mali beren jalani gafi gafatan mali persisan kesa ora coba moda ojinya ta ora kasira tinjiran ne ojin mali nyata jalani gafi gafatan Yesus garu kana yamudage kose kora la marat Yesus garu kana yamudage malage malifiti warra chubba mota wajinya tawra kasera tinjirane wajinya ta yamuanjira mudage sakana of debi kanu kandando enyuda bartota tuntai Yesus debsa kan gabata me enyu antref isawanta tref gafi kuni bartota of kaimiti barsisan kes sam malifura chubba mota wajinya ta yeran jerri kuni kana biraran wanda Yesus ufe oji Yesus ufe adiem sasa mulata sa orralolan turan ni mali da mulan nisa baboda barbadu ni mali da mulan nisa warra kaserati injiranne waamu nami jalla de sera tamsa midim tubum mata gubaba yeti mali nami jalla te akase akka yada waqayyoti jiraachu de jibbemiti ubbutu makarra bay macchesi namonni to kotokko guyagutu macha wanjalina wajjechura jechur guyagutu samunzani ble isanin cheppo ituleyan andandi gise malde so ocho ay farum bakati had masrat misaqur sirat ro mi adergoti lemin sibbal ውስጣቸው ያለ በቃ ወደ ጥያት እንዲሄዱ ከፋትን እንዲሰሩ ስለሚያደርጋቸው ስለሚገፋቸው ማለት ነው። ዮሐን የሚገፋቸው ነገር አለ ማለት ነው። ባል አድርግ የሚላል ማለት ነው። ማቴዎስ ጌታ ኢየሱስ ከመጣራ ድረስ ማለት ነው ቀራጭ ቆርጥ ነበር። ቀራጭ የቀራጮቹ አለቃ እዛ ቁጭ ብሎ ቀራጭ ቆርጣል። ቆጥሮ ይቀበል kami gaba balai kai gibalai kabala yas lakzal bana dro balera mangat malatim tirfu wasdo inna yesus gimba simu tarra takattalanyale inna
ታሪኩ ተቀይሮ ቤቱ ምን ሆነ? ሌሎች እንደሱ በትክክለኛ መንገድ ላይ የሌላቸው ህግ የማይጠብቁ አጥያተኞች፣ ቀራጮች በሙሉ ስብሰባ የት አደረጉት? ማቴዎስ ቤት አደረጉት። ማቴዎስ ቤት ለምንድን ነው የሆነ? ጌታ ኢየሱስ እዛ ስላለ ነው። ማቴዎስ ከተጠራ በኋላ ማለት ነው ተራ ሰው አልነበረም። ብዙ ሰዎች እዛ ይሰበሰባሉ፣ መዳን የሚያስፈልጋቸው ማለት ነው። የዳኔ ያድናል፣ የዳኔ ሰውን ይሰበስባል። በሱ ምክንያት ተጠራ ተብሎ ነው እንዴ የተባባሉ? ለሱ የሆነ መለሊም ይሆናል እያሉ ወንድሜ፣ ለአንተ የሆነ ኢየሱስ ለሌላም ይሆናል፣ ለቤተሰብ ይሆናል፣ ለዘር ማንዘር ይሆናል። ኢየሱስ ጌታ ነው። ምን ያደርጋል ግን? ከሳሾች አለ። አንድ ጥያቄ ጠየቁት። ለምንድን ነው ከኃጢአተኞች ጋር ከቀራጮች ጋር የእናንተ? ለምንድን ነው ጌታቸው? ለምንድን ነው ማምራቸው? ለምንድን ነው ከነሱ ጋር የሚበላ ብሎ ጠየቁት። እና ሐዋርያት መሰላቸው እንደ በለ መልሱን የሰጠ ራሱ ኢየሱስ ነው። ለበሽተኞች ምን ያስፈልጋል አለ? ባለመድኃኒት ያስፈልጋል። ባለመድኃኒት ፈላጊ ማን ነው? መድኃኒት ፈላጊ ማን ነው? በሽተኛ ነው አለ። እኔ መጣሁ በሽተኞችን ለመፈለግ ነው እንጂ ጤነኞች አይደለም አለ። ጤነኞች አይደለም። አንድ ቁብ ሰጠው ተንበርባቸው ነው በላይ ወረድ ቁብ ሰጠ ከያ ምትሄድን ዴቢ ከነገር ዴቢስ ኢየሱስ ክርስቶስ ጋፊ ጀራፍ ዴቢ ከነገር አጥምቲ ጀናን ወዲ መቆት የደ ወንቲያኒ ድፍየ ፍስማ ታይደ ቶኮፍ ተኮር አረ ጮባ ቦታ ወሙዳ አረ ኢሳውኒ ማሊቪቲ ወንደ ኢየሱስ ጀቹ ፈጋ ፍጋ ፈጣ ተቃዋሚ ማለት ነው። ይቃወማል የኢየሱስ ክርስቶስ ሚሽን ታሊኮ ተቃዋሚ ናቸው እነዚህ ፈሪሳውያን ማለት ነው እንጂ ለኢየሱስ አስቦት አይደለም። ማምራቸው ለምንድን ነው ከነሱ ጋር የሚበላ? በማዕድ ላይ ተቀምጦ ባዩ ጊዜ ተቆጡት። ለሱ ተቆርቆሮ እኮ አይደለም፣ ኃጢአተኞች መዳናቸው እነሱ ያገለሉት ኢየሱስ ሲሰበስባቸው፣ እነሱ የጠሉ ኢየሱስ ሲወዳቸው፣ እነሱ የናቃቸው የጣላቸው እሱ ሲያከብራቸው፣ እነሱ ከራሳቸው ሲያርቁ እሱ ግን ወደ ራሱ ስላስጠጋቸው ኃጢአተኞቹን የሚያስጠጋ ኢየሱስ ብቻ ነው። ኃጢአተኞቹን የሚወድ የኃጢአተኞች ወዳጅ ኢየሱስ ብቻ ነው። በዚህ ምድር ላይ ማንም አይፈልገውም እኮ በቃ ደካማው ማንም አይፈልገውም። ኢየሱስ ግን ደካሞቹን ፈላጊ ነው፣ ሰብሳቢ ነው። እና ወረድ እኮ ሰጣን አፍጡፌ ኦዲንኮ አኒ ፈያፈጡፌቱን ተይኒ ወራ ነማ ዱኩብ ሰታቱ ቆርጨ በረባ ደባ ቆርጫ አባ ቆርጫ ኢየሱስ መቃ አረሶ ቦሌሳ ቦሌቲ አባ ቆርጫ ኢየሱስ ለማጀል መከራጭ ወል ነገር እናታ ደባ ቆርጫ ኢየሱስ ኢየሱስ ማላር ባቻር ፈዱ ኩብዘ ሞታ ቹባ ሞታ ጀሮቶ ኮኮፍታን ከ ኢየሱስ ክርስቶስ አከስቴ ዱበርቲ ወጋ ቁር ሰደቴ ፊ አፉራሃ ማላይ ደምቴ ቱርት ዱዲሽ ጎቆጥርት ማናኩር ቁልማ ከሳ የሞተስ ዱደ ዱባን ደስማ ለማ ዱደ ዱባ ጀቹ ሰዱማ ጎፍታ ኢየሱስ ዋሜቲ ዱበርቲ ካና ፋይሲ እንተላ አብርሃም ይፋዩት ተአፊ እንተላ አብርሃም እንተላ አብርሃም ኢልማ አብርሃም የሮተ ኮዚ ዘኪዮስ ኢልማ አብርሃም ጀክ ፈዩቱ ታጀ ኢልሚ ለማ ሰበለ በርባቻ ቅፈ ጨባሞ ታቅፈ ኢየሱስ
rakkatoota dhufe Yesus. Warra gaaffii qabaniif deebitaa dhufe Yesus. Mana kee gaaffii jira. Yesusin hin qabdu. Yoo Yesus ijji wal argite gaaffii keetiif deebii argatta. Gaaffii keef deebii kan argattu obboleessaa obboleetti Yesus Kiristoosii argachuudha. Namoonni hedduun Yesus hin qabanii gaaffii qabu. Maatiyoon ofiisaa duwwaa miti. Mana isaatti eenyutu wal ga'ee isiniin jedhee warra gaaffii qaban hundatu achi wal ga'ee deebii argate. Gaaffii warra qaban deebii argatan warri barreeffamaan ka'an ka'a. Gaafati fayyitu, gaafati nagaa argattu, gaafati boqottu, gaaffiitu ka'a. Warra dursi si yaadanne si yaadachuu jalqaba. Warra dursi hin gaafanne si gaafachuu jalqaba. Warra dursi hin barbaanne si barbaaduu jalqaba. Sadarkaatti argachuudhaan malee amaadhaan miti dhaabbadhu laati. Ituu wal gaggaafatanii, ituu si gaggaafatanii, Yesus kana ajjii walitti bo'u. Hallelujah. Sawachu Yesus silamitti kattal bicha. Yesus madaanit no. Labashi tanyoch madaanit no Yesus. Laatiha tanyoch madaanit no Yesus. Latamamoch madaanit no. Akka jedhe gofta Yesus. Isa akkas jedhu dhaqaa barataa yeedeen isa maal jedhu. Aarsaa utuu hin ta'in laphee caba. Laphee isa barbaaddatu. Laphee cabee gara isaa dhufu. Waamicha maatii os dhageenya malee warra asitti walitti qabaman jedhan kana koo waamne. Al tokko tokko waamichi kee nama baay'ee waamuu danda'a. Maatii os kootti jennaan warri kaanii akkuma jiranitti lafa jiran yaa'anii dhufan. Nama baay'een karaa kee qabamanii kan jiran namni baay'een walitti qabuu kan dandeessu ati maatiyoosiin taatee ganda tokko keessa kan teessu maatiyoosiin taatee maatii keetii fayyina ta'uu kan sirra jiru garuu amma maatti gara gooftaa Yesuus kan hin dhufin jirtu. Gooftaa Yesuusitti na duukaa bu'ee naan erga ni duukaa bu'ee jalqabee namoota warra akka seeraatti hin jiraanne warra qaraacoota baay'een. Warra kana xamuran hedduun maaddii sanarratti dhufanii maatiyoos wajjin argaman. Na waamuu keetiin waaqayyo waan baay'ee godha. Har'a waamamtee kan jirtu lolli kan sitti baay'ate. Har'a waamamtee kan jirtu qorumsi kan sitti baay'ate. Waaqayyo immoo karaa keessa nama hedduu waama. Hojii hojjechaa turte haala ati keessa jirtu sana keessa warri jiran illee si ilaalanii dhufu jechuudha. Maaliif si keessatti Yesuusiin ilaala. Mana keessatti isin keessatti wanti argamu jira. Manni beektu isin Yesuus Kiristoostu argama. Isa isin waametu argama. Sanu baasetu argama. Mana maatiyoos inni seenee Yesuus Kiristoos mul'annaan malee warri kaan dhufuu hin danda'an turan. Hin mul'ata inni mana keessee. Hin mul'ata Yesuus inni maatii kee keessee. Yes, ameen. Waan inni waaqni waaqeffannu waaqa mul'atudha. Taayyaa. Minnaa malkaa'u malaaqa taayyaa. Bakka. Isaan fariisaawiyaan lamin dinnoo. Kaatee haa tanyoochi gaarii. Yaatee haa tanyoochi maayi bara. Sugari balal kana sugari aoral kana sugari sabasawal baka surau noa yamata taliko noa wagano cewe zare geta Yesus yandanda chinin sitara edusan adi kambin nonuro geta Yesus odenya yamata blabin sibal esu kedus no Qidduus na osu. Inni qulqulluudha. Iddoo qulqulluuti maal hojjeta. Anaaf siin garuu cubbamoota waanta taaneef cubbuu keenya keessaa nu baasuuf gara keenya dhufe jechuudha. Har'as cubbamoota baay'ee bira Yesuus hin naqa. Wayee isaa wayee ishees hin dhibin. Yesuus Kiristoos gara ishees hin naqa. Gara isaas hin naqa. Inni gara kee dhufe gara isaa hin naqa.
inni gara kee dhufe obboleettiko gara ishee sin naqa. Rakkoo nan jiru. Gooftaa Yesuus sin hojjetu. Hundaaf guyyaa qaba. Namoota baay'eetu egaa aadaa gartanii mana kiristaanota irra torra dhagaa guuran waan guddaa nama dhibu boodarra immoo yeroo isaan fayyan yeroo mana isaanii irratti deebi'ee dagaraa dhagaan guuramu. Hundi dabareedha. Maaliif waan nuyi waaqeffanne kun waan tokko mana kee gala callisee mana keetti dhagaan guurame miti. Amma bakka biraarratti yookiin iddoo biraarratti akka sabiyyaatti dhagaa mana namaarratti hin guuramu. Lola garagaraadhaan waraansa garagaraansi irratti guuramuu danda'a. Dhagaan hin mul'anne jechuudha. Afurri kee waraanamuu danda'a. Maaliif Yesuus keessa jiru jibbaniiti. Keessa keessa jiru Yesuus waan jibbaniif si lolu. Si lolu bakka. Si keessa Yesuus jira waanta ta'eef. Si keessa Yesuus bule waanta ta'eef. Sin jaallatan. Si keessa jiru Yesuus hin jibbu waanta ta'eef. Naannoo kee naannii gaaffii kaasu akka warra bareessata. Mana maati osoo maaltu isaan galchi? Maaddii maati osoo maaltu isaan galchi? Maaliif isaan hin ilaallatu? Garuu gaaffii gaafatu. Nama maaliif ilaafu fakkaatanii? Nama dhugaaf dhaabbatu fakkaatanii? Nama qulqullinaaf ilaafu fakkaatanii? Fayyuu namaa, qulqullaa'uu namaa warra jibbaniif warra hinaafan turaniiru jechuudha. Bara kana sunuma jiru jechuudha. Kanaaf firoota koo dhaabbadhaa ilaalaa jireenya keessan. Waamichi keessan eessa akka dhuftan, maaliif akka dhuftan, Waaqayyoo karooraaf akeekaa isinitti qaba. Bakka. Waamichi nuyi waamamnee fi waamamnee dhufnee fi eega waamamnee dhufne immoo waamudha. Galanni Waaqayyooti ifa ta'u. Inni nu waame immoo itti fufee masii namoota kan biraarratti dabalee waamu. Dabalaa bula jechuudha. Jireenyi qulqulloota edaamaa bula jechuudha. Sabakkee jirutu gara keetti dhufa jechuudha. Gooftaa Yesuus waa dubbate. Dubbii jala mure tokko dubbate Gooftaa Yesuus. Dubbii jala muramaa tokko waa inni dhukkubsataadhaaf cubbamaadhaaf an dhufee isa qulqulluuf hin dhufne jedhe. Isa qulqulluu miti kan hin dhufee dheessa cubbamaaf an dhufee. Yamaxxaa'u lasaadhii qaanaa dallee laaxaatan yoochinoo. Yamaxxaa'u la bashitan yoochinoo waan eegitaan Yesuus. Bashitan yoochuu lamaadha. Sawuya xaalee hundi sawuya naaqee hundi lamaan isaati. Zaares baantee beeti baachii beeti Yesuus. Ejjuun zargitoo. Hixaraa Yesuus keetaana. Harka isaa diriirsee si waama. Si hawwata. Gatii si baase malee gatii si baasisa miti. Kaffalillee hin jiru as kaffalime Yesuus. Bakka. Een immoo waqaan leppin. Ya kaffalillee hin geetaa wadassuma mixaati na wagara hojjee. Minima as kaffalime. Kaffaa hin hawaasu. Kaffiluwaan. Kaawulee ishee ameetti bafiitti geetaa Yesuus yemmuu lanee laanchii laantee hafissawaa. Yemmuu tokkos naannoo. Inna yookonnoo nuun abbaare. Suuqa gidduus na'u. Suusaa adii na'u. Lamin nu kan yaadatan yoo chukaar maa barri kan nasu gaarii mi'oo na'u. Lamin kan nasu gaarii balaal. Gaandilaayi maadilaayi namni qamataal kan nasu gaarii yaalu. Yesuus waddoowwan. Bakka. Kamaan garmoon ati haatanyootti garmoon. Mafawwas maadaan Yesuus mattoowwan. Bakka. Kan bu'aa alaa maala danda'u. Leelaa addis iddi leellirin yellem la sawli jimaala danda'u. Yesuus tasattoo alaan deemaala danda'u. Baqii madaaniitti Yesuus tasattoo ala bakka. Leelaa kan hin mibbaal nagara illee. Leelaa kan. Leelaa mirchaa. Leela asaaf xabbiqaalloo. Leela iddile mibbaalellem. Yesuus yesa umadaan iddilu mangaduu waannaa usuun. Carraa gibraan inni egaa
waan biraan dhufuu danda'a, waan biraan jijjiiramuu danda'a. Inni hin jedhamne maaliidha beektaa? Fayyina karaa Yesuus Kiristoos argamudha. Isa malee fayyinni karaanii dhugaanii hin jiru. Dhiifamni karaa isaa malee hin argamu. Dhiifamni Kiristoos malee hin argamu dhugaadha. Qulqullinni karaa isaa malee hin argamu. Innaa kanaafi har'allee ammallee obbolo tokko warri gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hin dhufin jirtan. Arallee gooftaan Yesuus isin waama. Cubbamoota jaallata. Warra cubbamoota jaallatu. Cubbamoota namni cubbamoota jibbamiti inni immoo cubbamaa jaallata. Karaa isaatti waammata. Ergaa ergata. Maatiyoosiin fawaamee ergate. Pheexroosiin fawaamee ergate. Kanaaf warra si ergachuu barbaada gooftaan. Si waama miti si ergachuu barbaada. Ergaa si ergachuu barbaada. Waamamtee dhuftee. Akkanumatti taa'uudhaan miti. Waamamtee dhuftee waamta. Fayyitee fayyista. Hiikamtee hiikamta. Yesuus keetaan. Zaabiri barrikaacha. Na Zaabihir layyaan daandaachin malkaamassaa baallee aanteen katarraa baantee dammolee xaraaru. Aanteen fawusoo baantee dammolee ilaallee fawusnu. Maatiyoo sin xartoo laake. Aanteenim si xaraa ilii ka'a. Innaa minimum kaan yaantee madaan baantii madaan xiyyaaqee alam seexaan biyyaas nassaam sigaadan biyyaas nassaam aanchi Yesuus waaqaa kaffaluun dhiyaatu. Yesuus adiinuu waan geetaa iqirbaluu waan bakka takaffaluun dhiyaatu. Hidaayee takaffaluu waan bakka. Iska zaaree dura sitti kassas ka oda geetaa saatti mataa bafi saatti macii bafi sitti kassas baanchi laayina bara hidaa bamuluu fedamassase badamu. Waaw! Gatii sirra ture hundisaa dhiigee Yesuus Kiristoos sirraa dhiqame. Ati nagaadha. Ati nagaadha. Egaa dubbiin jira. Gara gooftaa keenya gara Yesuus kana gara naannoo nagaa kana gara ilma nagaa kana erga dhufne immoo. Waan tokko jira. Lolli ni jira. Lola nu keessatti immoo isatu nuuf lola. Nuni kansaati. Kansaa taane gatii dhiigaati. Ati kan ofii keetii iyyuu miti. Mukaan kan nama ati kan ofii keeyyuu miti kan waaqayyooti. Kan ilma waaqayyoo kan dhiiga Yesuus Kiristoosiin bitamteedhaati. Kabajamtuudhaati. Kabajamaadhaati. Gatii gooftaa Yesuus itti baase sirra jira. Galanni waaqayyoo mata guddaa eebbifamaa. Ergaa guyyaa har'aa qabu soorata xumureera. Eebbifamaa jiraadhaa ulfaadhaa. Zaaree obbo Silaa carshaalloo. Habaarakuu. Zaabeer abistoo barrikaachuu.